Khafiifa sirraa godhu kadhadhu jeeni bar. Rasuulli keenya sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam jidduu Rabbiitii fi jidduu Nabi Muusaa aleyhi salaam oduma daddeebi'uuti Allaahan jalla jalaaluh salaata tana 50 shanin nuu deebisee bar boo. Shantamirraa shanitti shanan tun sadarkaa ajrii shantamman akka nama salaatee yeroo arra amma jum'aa salaattu akka nama jum'aa 10 salaatetti Rabbi sii galmeessa. Asrii salaatta asrii takkaa miti ka salaatte 10 salaatteen shantamiin sii dhawe. Aboo kana daran mee laafinsaa jiraa? Imaltuu deemta khafiifi sirraa godhamtee jirti. Shantamirraa shanan tana tikfachuu dhabne ahbaabii fillaah ni jirraa boo nuti jiruun jirra. Allaahn jalla jalaluhu wallaziina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa isaanowwan karaa keenya keessa tattaaffii godhan wallaahi nuti karoolee teenya isaan qaceelchinaa jee bar. Atii fi anarra wanni jiru karaa Rabbii keessatti tattaaffii godhu. Karaa Rabbii keessatti tattaaffii godhurraa lakkaawama. Fadhinnaa lubbuu jala deemuu irratti tattaaffii godhuun. Akka waan isiin feetu, hawaa isii jala hin deemne, isii qabuun karaa Rabbii keessa tattaaffii. Amantaan Islaamaa akka lallistee mul'attu saniif tattaaffii godhuun. Addunyaa akka nama gootu hin agartanii obboleeyyan kiyya? Yizoo magganyat naw je'ee namni inhixaata keessa bu'e isii keessatti tattaaffii goonaan karaa Rabbii keessa tattaaffii godhu jirta. Eegana wallaahi karoolee teenya isaan qaceelchinaa. Qaraatii ammayyaa tokkoffaa ka bahu eenyu? Ati. Da'waa ka godhu eenyu? Ati. Naggada halaal ka daldalatu eenyu? Ati. Salfii duratti ka salaatu eenyu? Ati. Bakka inni fadhe cufarra si kaaya. Eegasii haasawaan ani hin hifanne suhbatul akhyaar. Mimman tuzakkirunaa wujuuhum bil aziizil ghaffaar wa bin nabiyyil mukhtaar sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Waa'ee tiyya haasawuu fadheetii miti. Dhiyoo tana ilmi namaa salaata maaltu isa lakkisiisaa waan jettu waa 30 afaan Amaariffaatiin barreeseetin Facebook irratti post godhe an. Maal himataa agartee? Fi ammas waan isa dhoorku salaatarraa achi keessaa takkichuma tana isiniif haa himu. Saahiba gaarii haa saahibnu jaalowwan kiyya ka islaamaa akka Rasuulli je'e sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam wal hadiithu fi sahiihil jaami wa fil mishkaat min hadiithi abii sa'iid al-khudriy radiyallaahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam laa tusaahib illaa mu'minan wa laa ya'kul xa'aamaka illaa taqiyyun je'e bar. Nama mu'umina ta'e, isa Rabbitti amanaa ta'e malee saahiba hin godhatinii, nyaata keetis nama Rabbi sodaatu malee hin nyaatinii. Saahiboota kana yoo laalte, anis amata 19, 25s dabarsee bar. Tokko amiiraan siin ja'a. Dirqama! Feetu jaaladhu feetu dhiisi. Tokko amiira keenya obboleessoo. Amiirri keenya kun gurbaan nuti jala deemnee saahibii wassaab homii ka jennuun kun yoo salfii duratti nama salaatu ta'e fani'imaan siin jedha waa toltee boo kana saahiba ka godhatan. Yoo Mr. Xarraqqee ta'e hoo xarraqqee salaata hin salaanne Farshoo dhuguu isatti zinnaa ka itti fakkaatu yoo ta'e hoo? Aboo baabura jahannamitti deemu akkamitti saahiba godhachuun tun nurraa bareeddi sa? Xarraqqee jaahila beekkumsa ammayyaa jetta sifir amantaa islaamaa alif ni dhaabbataa ni ciisaa sifir akkamitti saahibummaa godhanna? Amiira jannee akkami jala deemna? Wa Rabbil Kaaba yaroo tiyya daqiiqaa takka hin kannuufin siin ja'a. Walaa tusaahib illaa mu'minan isa Rabbitti amanaa ta'e malee hin saahibin. Eegasii hadiisa ajaa'ibaa tokko lubbuu teessan dura lubbuu tiyya tanin itti sodaachisu hadiisa bareedduu tanaan nuu hima. Xumura khuxubaa teenyaati inshaa Allaahu ta'aalaa. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu Ahmadu fii musnadihi wa ibnu Hibbaan fi as-sahiih wa ad-Daaramiyyu fii musnadihi wa Abd ibnu Humayd fi al-Muntakhab wa ax-Xabraaniyyu fi al-Kabiir bisanadin jawwadahu al-Haafidhu al-Mundhiriyyu fi at-Targhiib wa kadhaalika sahahahu Allaamatu Ash-Shaakir fi al-Musnad wa hassanahu Allaamatu al-Albaaniyyu rahima Allaahu al-jamii' rahmatan waasi'a min hadiithi Abdillaahi ibni Amr ibni al-Aas رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الصلاة يوما رسولli Rabbii صلى الله عليه وآله وسلم guyyaa takka waa'ee salaataati dubbate فقال صلى الله عليه وآله وسلم من حافظ عليها. Kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yawmal qiyaama. Namni salaata tana isii tana namni tikfate isaaf ni taatii je'e bar. Nuura isaaf taatii. Akka waliin jenne addunyaa tana keessa nuura sii taat. Qabrii keessa nuura sii taat. Siraaxa irratti nuura sii taat. Mahsharatti nuura sii taat. Aboo Rabbiin warra sanirraa isin haa taasisu. Wa burhaanan ragaa isaaf taatii je'e. Addunyattis ragaa, aakhirattis ragaa. Wa najaatan yawmal qiyaama, guyyaa qiyaamaa keessattis itti milkaawaa isinii fi maatii teessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Wa man lam yahfaz alayhaa, namni isii tana hin tikfanne, lam takun lahu nuuran walaa burhaanan walaa najaatan wa kaana yawmal qiyaamati ma'a Haamaan wa Fir'own wa Qaaruun wa Ubayy ibn Khalaf jedhe. Namni isii tana hin tikfanne nuura isaaf hin taatu, ragaa isaaf hin taatu, nagayaas isa hin nagayaas hin bahu. Inni yawmal qiyaamaa Haamaan waliin tahaadha, Fir'awna waliin tahaadha, Qaaruun waliin tahaadha, Ubay ibn Khalaf waliin tahaadha jedhe. Laa ilaaha illallaah. Jara kana saahiboonni keenya jechu. Wal iyaadu billaah. Allaamatu Ibnul Qayyim Xayyaba Allaahu tharaa ta'liiqa ajaa'ibaa koomantii hadiisa kanarratti namni maallaqni mashghuula isa godhee salaata balleesse Haamaan waliin tahaadha. Namni mootummaa, aangoon isaa salaatarraa mashghuula isa goote Fir'awna waliin tahaadha. Ana rabbukumul a'laa je'e moo kam? Saahibni isaa isa. Namni. Waziirummaan isaa, ambaasaaddarummaan isaa mashghuula isa goote. Qaaruun waliin tahaadha. Namni naggadni isaa mashghuula isa godhe Ubayy ibn Khalaf waliin tahaadha jedhe. Jara kana cufaatu waan kanaatu salaata irraa mashghuula godhe. Hadiisa tanaan nuu dhaama. Salaata, salaata, salaata. Arraas, boruus, hamma lubbuun teenya nu keessaa baatuu jaalawwan kiyya ka Islaamaa salaata haa tikfannuun isiniin ja'a. Yoonin dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjachuu dhaburraa Allaahan tikama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darburraayis Allaahan tikama. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin nu haa milkeessu. Warra salaataatirraa Rabbi nu haa godhu. Allaahumma a'izzil islaama wal muslimiin. Allaahumma a'izzil islaama wal muslimiin. Wa adilla shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmil islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Allaahumma bika nastansiru fansurnaa. Wa ilayka naljaa falaa taruddanaa khaa'ibiin. Allaahumma kun li ibaadika al-mustad'afiina al-muslimiina fi kulli makaan. Allaahumma ayyidhum bita'yiidik. Allaahumma kun lahum awnan wa nasiiraa. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أرسل العذاب إليهم. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم. لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.